Ani ijoollee mana kiyyaa, ijoollee mana makii bira caalti, ta Dooktor Asilii bira caalti, ta Mubaarakii bira caalti. Leesh isin maa namaa gadii? Isin namaa gadii, guys. Yaa akkasi bira caaluu qabdan argitanii miti kun amma laala akkana caaluu qabdan. Guys, nu caalanii bar. Akkana caaluu qabdan amma. Mushurraa qaxaqqaxuu qabna. Guys, wal qarqaraa. Haadha Faatee, ati akkam, nagaa qabdaa, fayyaadhamii? Wal qarqaraa. Jira wallahi, alhamdulillah. Yeroo kiyya na jiraadhu, thank you. Yaa kun akkana bira caaltan. Kana isin beekaa bar, isaan illee yaalii godhaa jiran, abdii kutataan jiran. Afaan jiran nu bira. Akka waan nu hordofaa jiraniiti. Eelli sagal gaafate. Ababaa sagal guutaa. Ababaa sagal namni gara garaa. Ababaa sagal, guys. Ababaa sagal. Ababaa sagal. Abaaboo sagal, family. Bantanii amma banamee. Amma triple, guys. Any gift triple, okay? Tripleidha amma. Wanni as keessatti darbitan hundinuyyuu tripleidha. Wal qarqaaraa. Wanni as keessatti darbitan kamuu Sadiin baay'isa, wal qarqaaraa. Faaxush, waan isiin jeessaniif haa gabbaanu immoo akkam jettame? Fooxaa kiyyanarraa buute. Laa bar sisma. Na jalaan kaasne bar, silkii dawwaleefi ture, silkii na jalaan kaasne. Wallaahi. Wallah, na jalaan kaasne silkii. Okay. Akkoo haa baanu yoo sitti tole, booda xiqqishoo turre. Waan kalee dheengadda waliin jenne saniif. Inshallah. Bakka wayii dhaquu barbaadaa iyyuu waan ta'eef hin gabbaa. Maqaa waliin baana. Osoo taate lafa kana balleessiti. Romaanaa, numa jirta, akkam? Anuma mana dhiisa malee taatu, kottu fayyuma kottu. Dhugama Oromoon dullaa jaalatti, dullaa malee hin ta'uufi. Abbaa Oromoo. Kana godheetuma useetuma jala kana gubata bakka. Nus harreedha. Warri waa arrabsu akkasi. Zim jedheetuma jala kana gubata. Maaltu garaagarummaa godhe? Wal baasee waa dubbannaan blockii seena. Inni harrichi miila afur hin deemu dhumatti kanumaatu adda isin godha, warra nama arrabsu as jala teessanii jechuun osoo nama waa'ee namaan beekin. Osoo maalummaa namaan beekin nama xuuxan, gaafa namni isin tuqe immoo namarratti onni jettan. Yoo namni isin tuqe hin aarinaa, nama hoxu nama xuuxanii jechuudha. Tap tap godha. Maaf guyyaanis harreedha. Maatiin harree nuun jettee jechaa jiran. Deemaa ija maatiin harree nuun jettee jaati. Tap godhaa. Bye bye. Masalama. Tap tap waan goone sila. Blockiin baay'isa guyyaadha. Faaxee biratti halaala ni beektanii miti. Harqarra na jira. Anuu asii blockii nama fixee bara. Blockiin harka kan koora na Maal jira. ta'e? Maal taatan garuu, fayyaan qabdan? An silaa yoo tana bar nama ladda miliyeenaa jiru bar. Nama ladda miliyeenaa jiru. Alhamdulillah, boolditii blockii tun hin guuttu, galata rabbii. Bar warri kaampaanii TikTokii kuni Qoy, ati warra achi block gootee as dhufu jira moo maali sila? Warri kaampaaniin Ati TikTokii achi kun block godhu jira, uummanni as dhufu jira eddaanu. Kaampaaniin TikTokii kuni waa hunda gabaabnoo asitti namni tokko waa barreessaa jiru hin jiru. Kaampaaniin TikTokii kun waa hunda badhisee, waa hunda dhiphisee. Fakkeenyaaf TikTok irratti waan tokko tokko goote isin hayyaman. Gin ammoo maal badhise beektanii boolla bilookii kana badhise galata rabbi. Erga gaafa TikTok kana bane nama 10n, nama 5n, nama 20n, nama maal waggaa 2 keessa jiraa miti amma waggaa 2 kana keessa ittuman guura, ittuman guura, ittuman guura, ittuman guura, ittuman guura. Numan guurti boolliti tun jechuudha. Fooxaa mana irratti Ol hin eenye sira. guurtu. Yuuzariin banattee dhufti hillim. Feek akkaawuntiin dhufti hillim. Biqilee akka duraaniiti miti mana irratti. Galata rabbii. Adatuma isin biloo kun ammoo coggaarraan kiyya naa margaa. Adatuma isin biloo kun. Adatuma biloo keessatti hillim isin kun coggaarraan kiyya naa marga bifa haara yaa. Galata isaa. Galata rabbii kana. Nama tokko biloonnaan achumaan coggaarraan kiyya naa haara'u. Wannin fiigeef silaan fiigu gizeen taa'ee yaadu wallaahi haadha faaxee harka galee hin hafu jechuun yaadee takkaffaa du'an sodaadha. Wanta ati sirrii goote yaa waan liif irratti jette sana takka liif irratti jette sana ima goote du'uun barbaadu jette akkuma san. Akkana naan jedhanii Re'ee hojii. koomantii dhufanii sodaattu hubatee haa sodaattu jennaan Oromoo waan du'uun barbaaduun jedheen. Obboleessa kiyya waggaa 15 hin agarreen jedheen dhiifama naa godha an du'an sodaadha addunyaa kanarraan jedheen. Liivii akkam goote gaccifatte moo maal goote? Hin beeku an akka inni seene hin beeku noo daataan kiyya sii dide. Akkam ta'e beektaa ani si jala taa'ee ilaalaa jira beektaa Fatiyaa jala. Meeti mee eessa jirti? Eessa jirti namni hin jira jettan sun jettee tiriin kaameraa garaa garaa qabdi. Osuma akkana jettu tama takkatu taf jette arge. Kanumaa gaalan deemu. Dhumaan baate jechuudha. Dhugatti waan gisee san ta'e irraa nutti Fatiyaa amma osoma ati yaadiin jira mere namni miidiyaa irratti silaa wal hin arginu malee. Modoo maal jettu surprise taate nutti. Wallaa atuman atuma meetu meetu jedhu dhagaa guddaa Dhagaa guddaa tokko of duratti argite akkanatti as deemu. Dhagaa duggaan dhagaan guddaan luka koo jala loo'ee dhufee beektaa. Ah, odoo isiin argin dhagaa argiteedha. Wallaa haadha faate I love you jedhaan fiigee. Inni haadha faaxee na mararteetti jedheetan. Suma dhugumaa natti haa mararteetti erga akaak guddaa kana na darbattee jedheetan lubbuu na baasi jedhee fiigee. Ayyee. Ara silaa na qabdee maqaatam silaa sa'aatii kana awwaalameen jira. Yoo dhugaa jette warri kaayiroo yoo san nama awwaala. Garuu yeroo tokko tokko yoo dhugaa dubbanne Fatiyaan waan saffee gullee bareeda goote bara. Barandee wallaahi wabillaahi ani. Yaa isiinis hidhamuurraa du'uurraa. Waan jedhamu osoo hin ta'in. Sirrii jirta Habiibti anuyyuu qabu anummaan ganama ganama gisee duraa san ila silkii harkaa fuudhuu dadhabe gisa mataa akka akkana gaftarra cina goote. Ala rifeensa qabdii wal ajjeeste malee sila wallahi baga fiite qaruu ta'e Rifeensa Urgoo bira naa barbaada amma urgoon maal feete nurraa. Urgoo rifeensa hin qabdanii minaamin jetti maal jechuudha qoy. Qoy. Atamma atillee akimii keetitti urgoo arii ganda keessan dhiisini. Qoy. Akimiidhaan wal ari'uu wayya. Isiin haa dhuftu qoy. Namni immoo ana mana raggata qoy isin dorguun balleesse. Eenyu si rakkate qoy mana baratanii baratanii turanidha. Indee bara baratamee reediin akkamitti waraana nuuf biddeena nuuf akkatti tolfamee gadi nuu ba'e maaliin mana maalitti addaan onnaa jedhu. Maa afaan Ajandaa qabaadha. keessa kadhaam. Lakkaa gisee ilaalu dubbii dhugaa qaba uummanni sira. Dhugaa dubbachuuf dhumarra baay'ee gaddine malee tapha akkana bareeda. Ani bar wannin fiigeef silaan fiigu gizeen taa'ee yaadu wallaahi haadha faaxee harka galee hin hafu jechuun yaadee takkaffaa du'an sodaadha. Wanta ati sirrii goote yaa waan liif irratti jette sana takka liif irratti jette sana ima goote.